Harkafuunee jirra jirtu hordoftootaa fi daawwattoota Aanolii Global Media oduu guyyaa irraatiif qopheeffanne qabannee dhiyaannee jirra. Oduu warraa kan isin biraan ga'u Anjaatanii Abdii. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed muudama adda addaa guyyaa kaleessaa laatan Jeneraal Adam Muhammad Itamaajoor Shumii raayyaa ittisa biyyaa Fidirii Leetinaal Jeneraal Mollaa Hayilemaariyaam ajajaa humna lafoot ta'uun kan muudaman yoo ta'u, obbo Damallash Gabra Mikaa'el ammoo daayireektara olaanaa tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyoolessaa ta'uun muudamanii jiru. Naannoo Amaaraa godina addaa Oromoo Wallootti jiraattonni aanaa baatee duulli waraanaa waggaa 5 dura nurratti baname har'as nurraa hin dhaabbanne jedhan Tolchaa Huseen waan qindeeffate qaba. Naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromootti jiraattonni aanaa baatee weerarri waggaa 5 dura isaanitti baname ammas furmaata dhabuun komatan. Rakkoo nageenyaa kun akka furamtuuf yeroo gara garaatti bulchiinsa naannichaatti iyyataa turanis qaama isaan dhaga'uu dhabuu himan. Weerarri poolisoota humna addaa jiraattota aanaa baateetti baname kun jijjiirama biyyattii keessatti dhufe boodas fala argachuu hin dandeenye jechuun jiraattonni aanichaa komatan. Mootummaan naannoo Amaaraa rakkoo nageenya jidduu aanaa baateef naannoo Affaar jiru akka furuuf gaafatamaa turus rakkoo aanichaa keessa jirtu salphisee ilaaluun furmaatni akka hin argamne taasiseera jedhan. Bulchiinsi aanichaa weerara poolisoota humna addaa naannoo Affaariin waggoottan 5f itti banamee ture walitti bu'iinsa margaa bishaaniiti jechuun dhimmicha laaffisee ilaaluun alattis rakkoon gama kanaan jiru akka hin hiikamne danqaa ta'eera jedhan bulchaan itti aanaan godina addaa saba Oromoo obbo Ahmad Tusaa rakkoo nageenya godinichaa mudate hordofuun gabaasa caffee godinichaaf tibbana dhiyeessaniin. Weerara waggoota 5f itti fufee aanichatti gaggeeffamaa baheen qabeenyi miliyoonotaan lakkaa'amu barbadaa'uu jiraattonni aanichaa himaniiru. Kana malees lammiileen baay'een qabeenyaa fi qe'ee isaanii irraa buqqaafamus eeraniiru. Waraana daba faayidaa siyaasaaf jecha saboota hariiroo gaarii qaban jidduutti deemaa turee jiruun kan mootummaan federaalaa fi qaamoleen dhimmi ilaallatu xiyyeeffannoo barbaachisu itti kennuun saffisaan akka hiikan jiraattonni aanaa baatee gaafataniiru. Ajajaan olaanaan ajajaa kibba bahaa fi hoogganaan olaanaan qajeelcha duula raayyaa ittisa biyyaa Fidirii Jeneraal Abrahaam Waldamaariyaam du'aan guyyaa kaleessaa boqotan. Jeneraalichaaf Taayilaanditti deeggarsi yaalaa taasifamaa fi turuunis dhibeen isaanii itti hammaachuudhaan boqotanii jiru. Jeneraal Abrahaam taayitaa jeneraalummaa guutuu kan argatan bara darbe ture. Rakkoo nageenyaa naannoo Amaaraatti torbaan kana keessa mudatee ture guutumaan guutuutti tasgabbaa'uu Koomishinarri Koomishinii Poolisii naannoo Amaaraa beeksise. Tolchaa Huseen waan qindeeffate qaba. Naannoon Amaaraa guutumaan tasgabbaa'uusaa Koomishiniin Poolisii naannoo Amaaraa beeksise. Koomishinarri Koomishinii Poolisii naannoo Amaaraa Abarraa Addamuun akka beeksisanitti rakkoon tibbana mudateen namoonni shakkaman seeratti dhiyeeffamaa jiru. Bajjii 15 bara 2011 eegalee namoonni rakkoo uumameen shakkaman 300 ol amma kaleessaatti to'annaa jala oolanii jiru. Deemsa seeraatti dhiyeessuu kana keessatti miidhaan qaqqabe akka hin jiraatin ibsaniiru. Gareen qorannaa hojii qulqulleessuu hojjechaa jiraachuus ibsanii dhimma isaanii qulqulleessuun kan dhiifaman akka jiraatanis eeraniiru. Miidhaa qondaaltota naannichaa irratti xiyyeeffachuun waxabajjii 15 raawwatameen miseensota poolisii 28 irra miidhaan qaqqabu koomishinerichi ibsaniiru. Poolisoota lubbuu isaanii dhabaniif gaggeessaan taasifamuu kan madaa'an 16 deeggarsa yaalaa argachaa jiraachuu isaan keessaayis 2 gara manaa deebi'uun ibsameera. Hojjettoonni sadarkaa naannoo mootummaa naannoo Oromiyaa guyyaa kaleessaa duula boolla biqiltuu dhaabuu qopheessan gabaasni guutuun kinooti. Hojjettoonni mootummaa naannoo Oromiyaa sagantaa duula biqiltuu dhaabuu akka biyyaatti qabame milkeessuuf iddoo biqiltuun dhaabbatu sabbataa hoolotaa fi yereditti duula qopheessanii jiru. Duula kana kan qindeesse Biiroo Qonnaa fi Qabeenya Uumamaa Oromiyaati. Itti aanaan hoogganaa fi daayirektareetii Biiroo Qonnaa fi Qabeenya Uumamaa obbo Andalkaachoo Tafarii duulli kun naannoo Oromiyaatti sadarkaan gaggeeffamaa jira jedhan. Waamicha biqiltuu dhaabuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed taasisan bu'uura godhachuudhaan akka naannoo Oromiyaatti biqiltuu biiliyoona 2 siqu dhaabuuf saganteeffamee hojjetamaa jira jedhan. Hanga ammaatti iddoo roobni gannaa roobetti biqiltuu miiliyoona 376 ol dhaabbachuu fi boolli iddoo biqiltuun dhaabbatu biiliyoonni 1.2 qophaa'uu eeranii jiru.
Biqiltuu dhaabuun karoora biyya keenya misooma diinagdee magariisa baafattee galmaan gahuu cinatti jijjiirama qilleensaatiin qormaata lubbu qabeeyyii irra gahaa jiru dandamachuuf hojiin kun cimee itti fufuu qaba jedhan obbo Andalkaach. Itoophiyaatti sirni qunnamtii dijitaalaa qorannoo yakkaa gaggeessuu fi odeeffannoo sassaabuuf gargaaru hojiirra oole. Gabaasa guutuuf Tolchaa Huseen. Itoophiyaatti sirni qunnamtii dijitaalaa hojii poolisii si'eessuu hundaa'uun hojiirra oole. Komishiniin poolisii federaalaa akka beeksisetti sirni qunnamtii dijitaalaa kun Motoroolaa Soolishinii jedhama. Komishineriin komishana poolisii federaalaa Indaashaw Xaasaw akka beeksisanitti teeknooloojichi hojii poolisii si'eessuu keessatti gahee olaanaa qabaata. Hojii yakkaa ittisuu fi qorannaa ammayyaa gaggeessuu keessattis gumaacha ni qabaata jedhameera. Teeknooloojichi poolisiin ergamaaf dirreetti bobbaafame waan naannoorra jiru waraabuudhaan wiirtuu jiddugalaatti akka ergu gargaara. Poolisiin hundi teeknooloojichatti sirnaan akka fayyadamu komishinerichi dhaamaniiru. Hojii gaggeessaan Motoroolaa Soolishinii Afrikaa Bahaa Yuval Han hojii poolisii ammayyeessuuf komishinericha waliin kan hojjete ta'uu beeksisaniiru. Godina Jimmaa magaalaa Aggaarotti manneen shiishaa hedduun cabsuun shiishaan 300 ol to'atamu waajjirri kominikeeshinii godinichaa beeksise. Godina Jimmaa magaalaa Aggaarotti meeshaaleen shiishaa 300 ol to'atamu poolisiin akeekkachiise. Bulchiinsi magaalichaa manneen shiishaa sodaa nageenyaatti jedhe irratti tarkaanfii fudhachuusaa poolisiin magaalaa Aggaaroo beeksiseera. Ajajaa olaanaan qajeelcha poolisii magaalichaa Inspektar Muhammad Abbaa Maccaan akka jedhanitti shiishaan dhiibbaa xiinsammuu dargaggoota irra qaqqabsiisaa jira. Dabalataan sababii yakkaas ta'ee jira. Waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalichaa irraa ragaan arganne akka mul'isutti uummata magaalichaa qindeessuudhaan tarkaanfichi fudhatameera. Daandiin qilleensa Itoophiyaa gara Somaaliyaa magaalaa Garaweetti balallii eegaluu fi balallii gara Moqaadishootti taasifamuun cinatti gara Garaweetti balallii tajaajila eegaluuf hojjechaa jiraachuu hojii raawwachiisaan olaanaan daandichaa obbo Tewalde Gabre Maariyaam ibsanii jiru. Tarkaanfiin kun hariiroo Itoophiyaa fi Somaaliyaa gama diinagdee siyaasaa hawaasummaa caalmaan kan cimsu ta'uu ibsanii jiru. Diyaaspooraan Somaaliyaa biyya adda addaa irraa jiraatan karaa Finfinnee biyya isaanii Somaaliyaa akka salphaatti akka galan ibsanii jiru. Gamtaan mormitoota Suudaan wixinee araaraa Itoophiyaa gamtaa Afrikaa waliin ta'uun qopheessite irratti mari'atuun kan deebii kennu ta'uun beeksise. Tolchaa Huseen waan qindeeffate qaba. Gamtaan mormitoota Suudaan wixinee araaraa Itoophiyaan gamtaa Afrikaa waliin ta'uun qopheessite irratti kan mari'atu ta'uu beeksise. Itoophiyaan carraaqqii mormitootaa fi mana marii waraana Suudaan walitti araarsuuf jalqabde itti fufuun torbee darbee wixinee araaraa qopheessite garee lamaaniif kan dhiyeessite ta'us manni marii waraana Suudaan Itoophiyaan qabxiilee wixinee kana jidduu muraasa gamtaa Afrikaa waliin ta'uun qindeessu akka fooyyessitu gaafataa ture. Haaluma kanaan Itoophiyaan gamtaa Afrikaa waliin ta'uun wixinee araaraa fooyyee qopheessuun kan dhiyeessite yoo ta'u gamtaa mormitoota Suudaan wixineen fooyyee kun isa dhaqqabe ta'uu ibsuun murtii dhumaa eegaa irratti mari'atee booda kan ibsu ta'uu sanbata irraa beeksise. Manni marii waraana Suudaan garuu hanga ammaatti wixinee fooyyee irratti yaada hin kennine. Qabxiin ijoon wixinee kana mana marii mootummaa ce'umsaa siviloonni keessatti heddummaatan kan miseensa 15 qabaatu hundeessuun yeroo ce'umsaa waggaa 3f biyyatti akka hoogganu kan jedhu ta'uu odeeffannoon ni mul'isa. Wixineen araara jalqaba Itoophiyaan qopheessite irratti lakkoofsi miseensota paarlamaa ce'umsaa 300 akka ta'u kan keessaa parsantiin 67 gamtaa mormitoota guddicha Alliance for Freedom and Change jedhamuun kan mormii biyyattii qindeessaa ture irraa akka ta'an parsantiin 38 ammoo gareewwan mormitoota hafanii kan kennan ta'uu ibsa. Dabalataanis paartiin pirezidantii duraanii Umar al-Bashir haala kamiinuu mootummaa ce'umsaa keessatti kan hin hirmaanne ta'uu ibsame. Gamtaan paartilee mormitoota wixinee jalqaba Itoophiyaan kophaa qopheessite kanaan kan fudhatu ta'uu beeksisee ture. Korri garee biyyoota G20 jedhamuun beekamu Jaappaan keessatti gaggeeffamaa jira. Biyyoonni miseensa G20 kora kana irratti dhimmoota garaagaraa kaasuun kan irratti mari'atan ta'uun beekamee jira. Guutuun isaa akka itti aanutti isin bira ga'a. Korri garee biyyoota G20 bara kanaa har'a Jaappaan magaalaa Osaakaa keessatti kan jalqabame yoo ta'u, waldhabbiin daldala Ameerikaa fi Chaayinaa jidduutti uumamee fi faalamni qilleensa addunyaa dhimmoota ijoo kora kanaa ta'uun gabaafame. Dhimmi faalama qilleensa addunyaa biyyoota miseensa G20 bakka lamatti qooduun kan wal falmisiisaa jiru ta'uunis beekame.
Ameerikaan biyyoonni G20 dhimma faalama qilleensaa garmalee hafarsaa jiran jechuun qeeqaa jirti. Yaada Ameerikaa kana biyyoonni gamtaa Awurooppaa hadheeffatanii kan morman yoo ta'u, keessumattuu pireezidaantiin Faransaay Imaanuweel Maakroon waliigaltee dhimma faalama qilleensaa addunyaa kanaan dura Paaris keessatti mallattaa'e irraa keeyyanni tokkolleen hir'achuu hin qabu jechuun mormuu isaanii odeeffannoon ni mul'isa. Pireezidaantiin Tiraamp kanaan dura waliigalteen Paaris dinagdee Ameerikaa kan miidhu jechuun biyyi isaa waliigaltee kana keessaa bahuu labsuu isaa ni yaadatama. Dhimma waldhabbii daldala Ameerikaa fi Chaayinaa jidduutti uumame irrattis gamtaan Awurooppaa yaada isaa kan ibse yoo ta'u, Ameerikaa fi Chaayinaan rakkoo isaanii of eeggannoo yookaan hin furre ta'e dinagdeen addunyaa guutuun gaaga'ama keessa galchuu mala jechuun akeekkachiise. Ji'a tokko dura bulchiinsi Tiraamp Chaayinaan meeshaa rakashaa gara Ameerikaa galchuun bu'aa guddaa harkataa jirti jechuun meeshaalee Chaayinaan gara Ameerikaa galan irraa qaraxa guddaa kaayaa turte. Kanuma hordofuun Chaayinaanis tarkaanfii wal fakkaataa fudhachuun ni yaadatama. Gareen biyyoota G20 biyyoota addunyaa dinagdee cimaa qaban 19 fi gamtaa Awurooppaa kan of keessatti hammate yoo ta'u, gamtaa Awurooppaa dabalatee Ameerikaa, Kaanaadaa, Raashiyaa, Chaayinaa, Turkiyaa, Jaappaanii fi Saudi Arabiyaan miseensa biyyoota G20 ta'uun ni beekama. Biyyi Oomaan Filisxeen magaalaa Raamallahaa keessatti embaasii banuuf hojii akka eegalte beeksiste. Bulchiinsi Filisxeen murtii Oomaan kana gammachuun fudhachuun beeksisanii jiru. Mootummaan Oomaan Falastiin magaalaa Raamallaa keessatti imbaasii banuuf qophii jalqabu beeksise. Waajjira ministeera haajaa alaa biyyattii ibsa baaseen murtiin imbaasii banuu kun uummata Falastiin gama hundaan deeggaruudhaaf mootummaan Oomaan kutannoo olaanaa qabaachuu agarsiisa jedhe. Haaluma kanaan jilli ministeera haajaa alaa biyyattii yeroo dhihootti gara Falastiin imaluun haal dureewwan barbaachisan kan mijeessu ta'uun ibsame. Bulchiinsi Filistiin murtii Oomaan kana gammachuun kan simate yoo ta'u, imbaasiin banamuu kun haala suukaneessaa Israa'el Falastiinota irraan gahaa jirtu dhiyeenyaatti hordofuun mootummaa Oomaan ni hubachiisa abdii jedhu kan qabu ta'uu ibse. Muummichi ministeera Israa'el Oktoobar dabree gara Muskaat imaluun hoggana biyyattii Sultaan Qaabus waliin mari'achuu isaa hordofuun Falastiinonni mootummaa Oomaan irratti komii cimaa kaasuun ni yaadatama. Kanuma hordofuu ministeerri haajaa alaa Oomaan Yuusuf binu Alawiin binu Abdullah ibsa kenneen hanga biyyi Falastiinota walaba taatee ijaaramtutti hariiroon Israa'el waliin Oomaan qabaattu hin jiraatu jechuun beeksisee ture. Alaabamaa keessatti dubartiin ulfaa ganna 27 du'a daa'ima hin dhalanneen himatamuun to'annaa jala oolte. Bal'inni isaa akka itti isin bira ga'a. Biyya Alaabamaa jedhamtu keessatti haati ulfaa namaa wal loluudhaan daa'imni isheen garaa keessaa qabdu rasaasaan garatti ajjeefame kan abbaa yakkaa ta'uun himatamte. Maarshee Joonsi dubartii Iboonii Jaamisen jedhamtuun wajjin waldhabdee rasaasaan garaa irra dhahamte. Waldhabdee kanaaf ka'umsa taatee jirti jedhamtee himatamuun roobii darbee to'annaa jala ooltee akka miidiyaan biyyattii gabaasetti. Dubartii rasaasaa dhukaastee irratti himannaan banamee ture haqamee jira. Akka poolisiin jedhutti waldhabdee dubartoota lamaanii kan uumame abbaa daa'ima hin dhalatiniitiin wal qabata. Ibooniin Maarshee rasaasaan garaa irra dhahuun ulfa garaa keessa ture akka ajjeefamu taasiftee jirti. Himannaan jalqabaa dubartii rasaasa dhukaaftee irratti banamee ture ragaan mirkanaa'uu dhabuun haqamee jira. Boodarra dubartiin ulfa daa'imni garaa keessatti ajjeefame waldhabdee kanaaf ka'umsa waan taateef daa'ima ishee garaa keessatti ajjeesuun himatamuun poolisiin beeksisee jira. Dubartiin rasaasa dhukaafte lubbuu ofii baraaruuf dirqamtee kan dhukaafte jedha poolisiin. Waldhabdee uumame kanaan kan miidhame daa'ima hin dhalannee garaa keessa jirudha. Waldhabdee kana uumuun daa'imni kun akka ajjeefamu kan goote ammoo haadha jechuun qondaalli poolisii Daanii Reed himanii jiru. Kanaaf daa'ima ishee ajjeesuun himatamtee erga to'annoo jala oolte booda mirga wabiidhaan gadhiifamtee jirti. Dubartii rasaasa itti dhukaaftee dabalatee gareeleen mirga namoomaaf falman himannaan kun sirrii miti jechaa jiru. Warreen mirga namoomaaf falman seera cimaa ulfa baasuu dhoorkuu biyyattiin qabdu wal qabsiisanii falmu. Kana booda dubartoonni rakkoon adda addaa wayita ulfa ta'an isaanirra gahu yoo ulfi irraa bahe of eeggannoo gochuu dhabuun daa'ima ofii ajjeesuun jedhamuun himataman jechuunis mormu. Akka BBC'n gabaasetti abbaan alangaa garuu dubartiin kun seera ulfa baasuu dhoorkuu miti kan himataman jedha. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp pireezidaantii Raashiyaa Vilaadiimiir Puutiniitti quba qabuudhaan Raashiyaan filannoo Ameerikaa 2020 keessaa akka harka fudhattu jechuun akeekkachiisan. Gabaasa guutuuf Tolchaa Huseen. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Raashiyaan filannoo Ameerikaa irratti dhiibbaa akka hin uumne ergaa dabarsan. Pireezidaantichi ergaa pireezidaantii Raashiyaa Vilaadiimiir Puutiniin dabarsaniin Raashiyaan harka nurraa haa sassaabbattu jechuun akeekkachiisan.
Pirezidaantiin lamaan walga'ii hooggansa garee miseensa biyyoota 20 Ooskootti gaggeeffamaa jiru cinaadhaan wal arganii mari'ataniiru. Maricha irrattis gaazexeessitoonni Pirezidaant Tiraamp Raashiyaan filannoo bara 2020 irratti dhiibbaa akka hin uumne akeekkachiisuun gaafataniiru. Pirezidaant Tiraamp Puutinitti quba qabuudhaan Raashiyaan filannoo Ameerikaa irratti dhiibbaa akka hin uumne gaafataniiru. Puutinis akeekkachiisa gaafii fakkaatuun gaafiif Tiraampitti qoosuudhaan deebii laataniiru. Filannoo Ameerikaa bara 2016 irratti Raashiyaan dhiibbaa uumteetti shakkamuun ni yaadatama. Dhimmicha irratti gareen qorannaa Rooberts Miyuulaariin hoogganamu hojjechaa turus hanga ammaatti Raashiyaa irratti himanni baname hin jiru. Egaan hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa kabajamoo oduun guyyaa irraatiif qopheeffannee dhiyaanne kan hanga ammaa daawwataa turtanidha. Oduu fi qophiilee keenyaaf wajjin turtii gaarii isiniif hawwina.